Akkam jirtu gara Nooraa Niwusiitii baga nagaan dhuftanii. Akkuma beekamu samoona kana DB'n bara 2027 ji'a Oktoobarii jalqaba akka keenyatti immoo onkoloolessa jalqabatti akka jalqabudha kan beekamu. Kanaan wal qabatee samoona kana odeeffannoowwan garaagaraa sooshaal miidiyaa irra ba'aa jiru. Isaanis doolaara tokko isteeta gavarmanta Ameerikaadhaaf akka kaffalamu paaspoortiin illee foormii kanarratti attaachitee akka galudha kan isaan gabaasaa jiranii. Dhugummaan isaa maalidha kan jedhu kana waliin kan ilaallu ta'a. Chaanaalii koo kana yoo jaallattan sheer, laayik, sabskiraayib naaf godhaan jajjabeessaa na waliin ta'a. Haa ta'u kaa akkuma beekamu DB'n bara 2027 waggaa waggaan ji'a Oktoobarii jalqaba onkoloolessa tokko akka keenyatti akka jalqabudha. Innaa isteet gavarmanta Ameerikaa irraa kaffaltiin tokkollee akka hin jirredha kan odeeffannoo ani argadhe. Kan kaffalamullee yoo jiraate yeroo carraa kana abbaa carraa kana yeroo taatan doolaara 330 qofa kan kaffalamu qofadha akka ta'udha. Kan biraa immoo paaspoortiin tokkollee akka itti ta'u miti. Paaspoortiin illee hin barbaachisu. Innaa foormii kana guutuudhaaf jalqaba irratti kan barbaachisu barnoota kutaa 10, kutaa 12 yookaan immoo hojiidhaan ekspiriyaansii waggaa 2 qabaachuu qofti gahaadha. Kan biraa immoo infoormeeshinii mataa keessanii foormii kanarratti yeroo guuttan laayisensii gaa'ila yoo qabaattan kan biraa immoo infoormeeshinii mataa keessanii wal qabatudha kan isin hojjetti kan achirratti guutamu. Kan biraa wanti guutamu hin jiru. Kanaan kan wal qabatu viidiyoo isiniifan hojjedha. Yeroo odeeffannoo haaraa jiraate immoo kan isin biraan ga'uun ta'a. Sheer naaf godhaa, laayik sheer naaf godhaa, na jajjabeessaa naaf haa ta'u.